يا أمة أورومو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجيني كيا كان أني الرابوكاي بكاي سنجت تانيتي سناغاو يجاتي الروانا داتوكو كبدي سنف دي جرا قاما قلبي ندقي فردا سنين جاتي غرا سغانتا كياتي دبر سغانتام كيا كارا كبدي سنف دي jechoota nama qaanfachiisu yookaan kijiba Dr. Abiy jechuudha. Kana qabadhee isiniif dhiyaadhee jira qaamaa qalbiidhaan na dhageeffadhaa isiniin jedha galatooma gara sagantaa kiyyaatti. Jechoota nama qaanfachiisuu fi kijiba Dr. Abiy kan inni haga har'aatitti jedhaa ture. Mata dureen isaa akkasi. يا صباح هاتي يا باي غوتام يا صباح هاتي يا وغا تربتي اتنغوسا تاتا نانجتي ترت يا نغوسا كيا نانجتي يا نغوسا كيا جدا نيامتي يا صباح Oromummaa kiyya namni naa kennus hin jiru kan narraa fudhatus hin jiru haatitii amaara yaa sabaa ani ardii oromiyaa keessatti dhaladhe haadhaaf abbaan kiyyas oromoodha yaa sabaa biyya diigamutti dhihaatte ijaarreem يا صباح نوتي دو ألوبوتي دي بيبني الكاف نيم يا صباح نوتي دو ألوبوتي هوري يو فيتن كوتا إلا لا مسارا كيست سورة من إلي كيفي قوتا تكينيا كان أكا هايلا سلاسي في أبوتي كينيا كان أندورا دبراني مسارا كيس جيران جيجو يا سبا إثيوبيا بولچورا ميتي كونتال مليون تكو متار بادچتو إرويا يا سبا نمني إثيوبيا بولچو أكا نما ميتي كونتال مليون تكو متار بادتيتي يا سبا namni haa caaluu jaalatu biyya alaa taa'ee bookkisu osoo hin taane akka isaatiitti dhufee biyya kanatti du'uu qaba. Kottaa isin ajjeesa. Yaa sabaa kan du'etu du'a malee hojiin nuti hojjechaa jirru kan duubatti deebi'uu akka hin taane beekuu qabdan. Yaa sabaa kan du'etu du'a malee hojiin nuti hojjechaa jirru kun takkuu takka duubatti hin deebi'u abadan. Yaa sabaa natti hin hinaafina. Natti hin hinaafina. Yaa sabaa yeroo ammaa kana Oromiyaa keessatti qofa sabni Walaytaa biliyoona tokkotu jira. Oromiyaa keessa taa'eeti waa dalagatee jiraatu jechuudha. Biliyoona tokkotu jira. Yaa sabaa yaa saba amaaraa sabboonummaan ummata Oromootu mana manatti galchiti malee waa takka hin gooneef. Yaa saba Tigraay isin dammaa bar Islaamummaa fi kiristaanummaan illee isin keessaa madditee bar. Yaa sabaa Facebookiin biyyan bulchaniim. Yaa warra Facebookii nun arrabsina. Yaa sabaa magaalaa Finfinnee keessatti bakka footoo itti kaatan
hedduu isiniif tolchinee jirra. Yaa sabaa biyya alaa teettanii baargarii fi keekii nyaachaa ebalu ka'inaaf du'i jechuun barree akkasii dabree jira. Faashiniin sun dur dabree jira. Yaa sabaa nama ajjeesuun mo'amuudhaan. Yaa sabaa amma booda akka feetanitti hiriira bahu namni isin dhorgu hin jiru. Akka feetanitti hiriira ba'a. Yaa sabaa biyya Jimmaa keessatti iskoortaa jechuun gommaa shanaffaadha. Biyya Jawaarfaatti immoo paaspoortiidha. Yaa sabaa Itoophiyaan akka bara kanaatti nagaa argattee hin beektu. Yaa sabaa Wallaggaa, yaa sabaa Wallagga keessatti yoo ani bishaan naa kennaa jedhee isaan kadhadhe isaan aannan naaf kennaniif. Yaa sabaa ani waggaa 30 guutuu Oromoof jecha qabsaa'eera. Yaa sabaa gaafiin uummata Oromoo dhibbaan dhibbatti ni deebi'a. Xiqqoo mana obsaa garuu. Yaa ummata Islaamaa kanaan dura Islaamni sunniitii fi Islaamni suufiyyaa masjida tokkotti hin sagadanu. Erga ani aangoo qabadhee booda ammoo masjida tokkotti salaatuu eegalan. Ergaan aangootti ol baheen booda masjida tokkotti salaatuu eegalan malee. Yaa sabaa Oromoon bilisoomee jira. Amma booda abadan hin gabroomnu. Yaa sabaa diinonni keenya Oromoon biyya bulchuu hin danda'u jedhaniiti maqaa nu balleessu. Nuti hammachuus beekna, biyya bulchuus ni beekna. Oromoon sirna gadaatiin bulu. Yaa sabaa Oromoon dhawal waan jaalatu. Yaa sabaa akka armaan duraa sanitti miidiyaa ugguruun hafee jira. Yaa sabaa poolisii tiyya deemaati. Yaa poolisii tiyya deemaati OMN isaama istuudiyoo isaanii keessa waan jiru hunda sakattaati fudhadhaa TV OBN irratti kompiitara isaanii keessatti daawunlood godhadhaati waan isaan icciitii isaan kuusanii deemaniin hunda OBN irraan dabarsa. Waan isaan viidiyoo namaa mummuraati gadhiisan san hunda OBN irra gadhiisa. Yaa sabaa yoo lola barbaadanillee koofiyyaa lolaatii fi huccuu lolaa of biraa qabna waan ta'eef isa uffannee gadi bahuuf qophiidha. Kana beekuu qabdan. Yaa sabaa abbaa barbaadeetu du'a malee Itoophiyaan hin kuftu. Biqiltuu dhaabuun keenyas itti fufu. Yaa sabaa qalamaa fi sammuudhaan injifanne malee waraanaanii miti bara. Yaa sabaa injifannoo kana kan fide ana. Akkaataa itti mooyannu tarsiimoo kan kaayaa ture ana malee nama biraatii miti. Yaa sabaa anaa fi lammaan tokko wanni addaan nu baasu hin jiru. Yaa sabaa jijjiirama kana kan fide tiim lammaadha malee Jawaarii fi Qeerroo miti. Injifannoon kan paartii Bilxiginnaati.
wanni ani isiniin jedhu asumarratti dhaabbata galatoma.